Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Amiin. Halleluuyaa. Waaqayyoon mana isaa keessatti galateeffadhaa. Sagalee fiinootiin galateeffadhaa. Baganaa maseenqoo fi kabaroon galateeffadhaa. Faaruu Daawit faaruu 150 lakkoofsa 1-6. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Suuraafel kiirubeelli jajatu, sodaa fuulannaan fuula isaa dhaabbatu. Uumamni hundumtuun galateeffannaa, kan isa fakkaatu eessatti arganna. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Maqaa isaan cuuphamne mucummaa arganne, dhiigalmaan bitamne isaan fayyine. Sillaasee uumatti nuti kan amannu, barumsa ormaatiin nuti raafamnu. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Halleluuyaa jennaa Sillaaseefi, numeera akka waaqessinuufi. Meeshaa faaruu keenya shaakuraani, yeedaloo ergamoota kan yaaredine. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Afaan keenya ililleedhaan guutame, tasumaallee yoofnuu isaatti amanne. Yoomiyyuu taanaan isaa abdiin keenya, maqaa isaatiin moona diina keenya. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Amiin. Halleluuyaa.
waaqayyoon mana isaa keessatti galateeffadhaa. Sagalee fiinootiinis galateeffadhaa. Baganaa maseenqoo fi kabaroon galateeffadhaa. Faaruu Daawit faaruu 150 lakkoofsa 1-6. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Suuraafel kiirubeelli jajatu, sodaa fuulannaan fuula isaa dhaabbatu. Uumamni hundumtuun galateeffannaa, kan isa fakkaatu eessatti arganna. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Maqaasaan cuuphamne mucooma arganne, dhiigalmaan bitamne isaan fayyine. Sillaasee uumatti nuti kan amannu, barumsa ormaatiin nuti raafamnu. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Haleluyaa jennaa Sillaaseefi, numeera akka waaqessinuufi. Meeshaa faaruu keenya shaakuraani, yeedaloo ergamoota kan yaaredine. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Afaan keenya ililleedhaan guutame, tasumaallee yoofnu isaatti amanne. Yoomiyyuu taanaan isaaf abdiin keenya, maqaa isaatiin moona diina keenya. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Halleluyaa. Waaqayyoon mana isaa keessatti galateeffadhaa. Sagalee fiinootiinis galateeffadhaa. Baganaa maseenqoo fi
kabaroon galateeffadhaa. Faaruu Daawit faaruu 150 lakkoofsa 1-6.